Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko. Ameen. Har'a magaala Daawitiitti fayyisaan isiniif dhalateera. Innis Kiristoos Goofticha. Wangeela Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 11. Sameerraa kan bu'ee wayni keenya, wayni nama ta'e Gooftaan keenya. Kottaa yaa faarfannoo marti keenya, kottaa yaa gammannoo hundi keenya. Sameerraa kan bu'ee wayni keenya, wayni nama ta'e Gooftaan keenya. Kottaa yaa faarfannoo marti keenya, kottaa yaa gammannoo hundi keenya. Sagaaleen kan ture har'a foon uffate, Beetelehemitti Doobreerraa dhalate. Foonee beelobboonee Doobreerraa hirmate, gammadaa namoota mootiin nuuf dhalate. Sameerraa kan bu'ee wayni keenya, wayni nama ta'e Gooftaan keenya. Kottaa yaa faarfannoo marti keenya, kottaa yaa gammannoo hundi keenya. Isaayyaas dubbatee afaan raajuu malee, mallattoon kenna Waaqayyoon. Doobreerraa dhalata Amaanu'eelini, uumaa samiif lafa balfaafoo meeggani. Sameerraa kan bu'ee wayni keenya, wayni nama ta'e Gooftaan keenya. Kottaa yaa faarfannoo marti keenya, kottaa yaa gammannoo hundi keenya. Warreen baabiftuu urjii lakkaa'ane, mootichi Yihuudaa dhalatee jedhani. Harka boodee dhufan Yerusaalem, haadha isaatiin mootiif kufuun sagadani. Sameerraa kan bu'ee wayni keenya, wayni nama ta'e Gooftaan keenya. Kottaa yaa faarfannoo marti keenya, kottaa yaa gammannoo hundi keenya. Tiskeenni hoolota baay'ee sodaatanii, ergamoonni Waaqaa bolaasaanii buufatanii. Hin sodaatina maaliif sodaattanii, har'a dhalateera Kiristoos mootiin. Sameerraa kan bu'ee wayni keenya, wayni nama ta'e Gooftaan keenya. Kottaa yaa faarfannoo marti keenya, kottaa yaa gammannoo hundi keenya. Sameerraa kan bu'ee wayni keenya, wayni nama ta'e Gooftaan keenya. Kottaa yaa faarfannoo marti keenya, kottaa yaa gammannoo.